jaalala dhugaa san an sirrattiin baree waan hagas qalbiitoo na booji'een garree bari'ee yoo dhihees qalbiin suma feetii jaalaltitee jiruu tiyyanaaf ibsitii hoggaan kophaa taa'uus qalbiin suma yaaddii takkuma sigartee du'uudha barbaaddii yeroon namaa wajjiin walgahiirra jiru qaamuma koo malee qalbiin as nan jiru bishaan yeroon dhugu qalbiin nan gammaddu waa hundumaan jibbee bar osoon si yaaduu ganamni dheeratee galgalliis daranii lachuutu faraqaannan wal jijjiiranii hangaan dursi yaadu na sharafsiisanii maaluma naaf wayya najjeese khiyaannii ganama ol khaanaan taa'eetiin si yaadaa ganama ol khaanaan taa'eetiin si yaadaa galgalli yoo dhufees taa'eetiin si yaadaa takkuma keetihee du'uudhaan barbaadaa afaan na dadhabee ibsuun na jabaatee jaalaltiin siif qabu humnaa ol nattaatee qalbiin too jaalalaaf yaadaan hidhamaatee maaluma naaf wayya lubbuun na rakkattee osoon si jaalladhu osoon sumaaf hawwuu onneen koo jaalalaan finiinee osoo hawwuu akkaan si yaannee fi sin feene if dhowwuu waa hedduu naan jettee ulaagaa naaf keeysee ulaagaalee keessan dogongoree cabsee osoon si jaalladhu ifitti si aarsee dhiifama gaafachuuf qaanfiin na ajjeese nama hedduu jaallatan ifitti aarsanii afaanuma kamiin dhiifama ja'anii tanaatu na dhibee afaan koo na qabee ifitti si aarsuudhaan jiruu tiyyaan jibbee hangaan si jaalladhu yooniif na jaallatte na qeebaluun ooltu dhiifama naaf gootee hanga na jaallattu duraanuu naaf himte sirraan si jaalladhaa hin shakkinnaan jette takkaas hin shakkinee fuulduraas hin shakku hangaan dhiifama kee ilaalee ijaan arkuu hirriibni nan dhufu nyaanni natti hin tolu alaan oolee bulaa manattiis hin galu gaafaan dhiifama kee guututti arkadhe waan san booda dhufuuf qophiitoo fixadhe godaanuu yoo taates duniyaa gadhiisanii kan dhugaan jaallatan yoo gammachiisanii duute waan ja'amu barnuma godaante gammachuu guutuudhaan mana jijjiirratte garuu yooniin dhabe dhiifamaan barbaadu du'ee baduu kiyya osoon ciisee aaduu kanaaf yaa jaalallee lubbuun siif gaggabdu badiilee too cufa naaf dhiisuun dadhabdu yaa raxmaan yaa raxiim yoomuu siin jaalladha duniyaa guutuurra ansiin mararfadha dilii tiyya laaltee natti hin dallanini ati narraa aarraan naan toltu jiruuni dhiifama naaf godhi badii too naaf dhiisi tola kee naaf ooli nallee gammachiisi guyyaa rakkinaa san gaafa dubbiin hamtuu tantaltuu fi hamtuun teenya gagguuramtu guyyaa namni hundi qullaasaa dhaabbatu nama si jaallate atin qaaneysitu atuunuma beeyta hangaan si jaalladhu dhiifama naaf godhiifitti na fudhadhu guyyaan kophaa dhaqee dirreerra dhaabbadhu nasattari sattaar si maleen abdadhu jaalaltitee seentee qalbii toona raastee gammachuu fi raaxaa guutuu na badhaaste yaa mootii caalamaa qalbiin si jaallatte gammachuun if dhaba osoo kee na goote atis na jaalladhu yaa mootii ol taate atis na jaalladhu lubbuun si hawwite gaafa namuus hin beeyne rakkurraa si tiise osoo namuu si jibbuu inni si jaallate yeroo namuu si dheeysee si cinaa dhaabbatee jaalala dhugaatan nama hundarraa dhabde rabbiirraa argatte garuu ammoo galanni ati jaalala qulqulluu kanaaf deebifte maal fakkaata dhugumaan rabbii fayyaa si badhaaseef yeroo salaataa dhabde inni tolchee si uumnaan ati hijaaba uffachuun sitti ulfaate qabeenyaan si badhaasee irraa kannachuu dadhabde jaalalti raxmaan himachuun osoon tahin ajaja isaa hojitti hiikuun ibsamte yaa raxmaan warra dhugaan si jaallatee